ilaala kana kiisitti baatanii deemu. Garmalee simmoona ittansiisaa jedhu amma namni Waaqayyoo naa kadhatanii jedhu ofii isaaniitii mana fincaanii deemanii of ilaalanii dhufanii hin jiru. Iti kun narran jiru normaaliif ta'e deebi'ee dhufee naa galateeffadhaa jechaaru. Fincaa'ee normaali ta'e tan dhufe. Abba madaasan irra jira. Maal keessa irra? Kintaarootii keessa jira. Akkam sin godha Kintaarootiin kun? Booliin haadhawee ji'a afur kun boolii baatee deemaa jira. Tubboo baattanii deemtu? Meemee natti agarsiisa. Mana kan kootti ilaalee nan fayya jedhee dhufe. Televizyiinii ilaalee nan fayya achi dhaqee nan fayya jedhee dhufe. Kottaadha duukaa. Ilaalaa kana. Kiisitti baatanii deemu. Kintaarootiin jira. Taa'ichi isaanii cuqqaalameera. Gooftaan kan akka inni banu kan amanu eenyu? Sa'aatii kana akaasee gooftaa harkatti qabeera. Guyyaa kana akaasee harkaa fuudheera. Maqaa gooftaa Yesuusin irraa kuteera. Normal haa ta'u. In danda'a Yesuus iyyaati ameen jedhamaal. አሜን። በጌታዬ በኢየሱስ ስም ከዚህ ቀን ጀምሮ ነፃ ነዎት። መከራ ሁሉ አለፈ። የእርሱን በሽታ በጌታ በኢየሱስ ስም አነሳው። ሲመጣ ከና iddoo barbaadanitti dhaqaa baasaa ishee kana garuu dhugabaatiidhaaf fidandaa kottaa amma dhaqaamee mana fincaanii Kintaarootiin badeera dhaqa Kintaarootii rakkattu sinis waggaa meeqaaf waggaa digdamii gaafa mana fincaanii deemtanu akkam sin godha gaafa mana fincaanii deemna gubaa qaama koo kana gidduu karaa bobbaa kooti gadi baa qaama koo kana gidduu moona nyaata boqonnaa qaama hormaataa keessan sin nyaata gadameessa keessan sin nyaata karaa sin teessanii shinti beetitti baatan immoo waan duukaa gadi ba'utu jira amma akka Yesuus irraa fuudhamantanii dhuftanii dhaabattanii dhiiga olicha Waaqayyootiin gooftaa Yesuus jedhamee gadi maqaa namicha Naazreetiin gooftaa irraa fuudhi maqaa keetiif jedhee irraa fuudhi maqaa keetiif jedhee irraa fuudhi baqi maqaa gooftaa Yesuusin carariin Waaqayyoo sitti ba'eera madaana namadaa Yesuusin rukutame madaana namadaa Yesuusin rukutame madaana namadaa Yesuusin rukutame madaana namadaa Yesuusin rukutame gadameessa keessan irratti kaansarii ta'uuf kan deemu kana kuteera dhaqaamee mana fincaanii Armeen keenya kun dhukkuba Kintaarootiitiin waggaa 20 olidha kan inni ittiin rakkadhe jedhu duraan baay'ee na dhiiga ture innumtiyyuutu na rakkisu hamma immoo bifa natti jijjiirrateetu gaafan gara mana fincaanii dhaqu gadi na ba'aa harkaan yoon deebise malee deebi'uu danda'u hamma garuu erga namni Waaqayyoo naa kadhatanii dhaqee nan taa'ee nagaadhuma koon ka'eetuun hin rakkatin jechaa jiru sabni kun Waaqayyoon naaf galateeffadhaaf Mama. Abe. Amma mana fincaanii gaafa deemtanu maaltu ta'e manatti ma? Amma gaafa mana fincaanii gaafa naqu durna gubaa bakka akkatti ba'uyyuu fincaan kana iyyuu na gubaa irra taa'uyyuu. Fincaan sin guba? Teessuma keessanii immoo waan gadi ba'utu jira. Amma gaafa dhattanii bobbaatanu maal ta'e? Fincaanis nagaadhumatti fincaa'ee inni gadi ba'us ganna. Hin jiru. Gadi hin baane? Guyyaa kana kaasee sitti hin deebiin. Ameen. Gooftaa guyyaa kana kaasee harka kana eebbiseera. Ameen. Iyyummaan akka wayyaatti irra jiru kun galgala kana gadhiisee ni adeema. Ameen. Seenaan ajaa'ibaa tokko jaartii kanatti ta'ee yaa Waaqayyo harmee kanatti ta'ee bifti aaraan biqilee nama ta'a deebi'aa dura kootti. Ameen. Dhiphattee dhibamtee rakkattee deebitee dhuftee dura koon taa'in maqaa Yesuus. Eftaa maqaa Yesuusin dhaqa. Nama Waaqayyoo abbaan keenya kuni dhukkuba Kintaarootiitti waggaa 10 ol rakkatu yeroo mana fincaanii taa'u jedhu yeroo gadi taa'u baay'ee garmalee ta'eeti kan inni gadi ba'u garmalee simmoona ittansiisaa jedhu amma namni Waaqayyoo naa kadhatanii jedhu ofii isaaniitii mana fincaanii deemanii of ilaalanii dhufanii iti kun narran jiru normaali ta'e deebi'ee dhufee naa galateeffadhaa fincaa'ee normaali ta'e tan dhufe 10 ዓመት በኪንታሮት የወጣው በሽንት በጭንቅ ሰቀራ የወጣው ሽንት ሸነው አንድ ጊዜ ዛሬ አራቱ ሽንቱ ተዘጋ ሲዘጋ ሐኪም ቤት ሲሄድ ተዘጋ ሐኪም ቤት ሲሄድ ቱቦ አረጉና ኦፕሬሽን ያሉ እኔ ኢየሱስ ያለ ኦፕሬሽን ነው ሲል እስከ እድሜ ቱቦ ተቀይረ ይኖራል አለ አበቃ ዛሬ እስቲ በቃ በሉ ባካችሁ ጩና አንድ ላይ በቃ በሉ ባካችሁ ፍጹም ሰላም ፍጹም ረፍት ፍጹም ደህንነት በጌታ በኢየሱስ ስም ይሰማዎት ከዚህ ቀን ጀምሮ ቀንበር ከህይወቱ ላይ ይሰባል ጌታ ኢየሱስ ረድቶታል ተባረኩ